Godina Shawaalixaa Aanaa Jibaat keessatti manni barumsaa sadarkaa lammaffaa Liikud taa'e bara 2006 hojii baruu fi barsiisuu eegale. Haa ta'u malee hanga ammaatti meeshaaleen deeggarsa barnootaa hin guutamiin jira. Rakkoowwan kunneen walirra tuttuulamuun ammoo barattoonni mana barumsichaa dorgomaa akkan ta'aniif danqaa ta'u barattoonnii fi barsiisonni mana barumsichaa eeraniiru. Kutaan laabii guutummaadhumatti hin hojjetu. Guutummaadhumatti hin hojjetu yoon jedhu meeshaan isaas guutee hin jiru. Barnoota isiitti kompiitara waanuma ta'e iyyuu nuti hin beeknu waanuma ta'e barsiisaa seenetti horii isaatiin nu barsiisa malee. Mana kitaabaattis guutummaatti nu galee hin jiru kitaabni. Hanqina kitaabaas guutummaatti hin qabna. Barnoota teekinooloojii wajjin wal qabatan kanneen akka ICT yoo ilaalle barattoonni tiyoorii qofa baratu malee maawuziin maal akka fakkaatu hin beekan barattoonni kun jiru. Barnoota qulqullina qabu dhabuutiin barattoonni mana barumsichaatti barachuuf akka hin filanne immoo maatiin barattootaa OBN itti himaniiru. Manni barumsaa kun asitti nu dhaabachuun isaa waan guddaadha. Ba'aa guddaan itti nurraa bu'ee deemsa jalaan baanee maatiin keenya qeetti arganne. Haa ta'u malee immoo har'aatti immoo ijoolleen immoo manni kun immoo mootummaan fidee iddoo kanatti dhangalaasee baajatama kana dhangalaasee irraa baqatanii kan deemaa jiraniif sababa ibsaati. Hanqinni ibsaa rakkoo jabaa ta'uu barsiisonni kaasaniiru. Nuti ijoollee kana barsiisuuf kitaaba saabjektii eeriyaa keenya qofa barsiisoo hin taane workishitti buna adda addaa barsaa barataa qopheessuu dandeenya. Isa kana immoo rakkoo ibsaatiif rakkoon ibsaa sababa jiruuf barataa kana workishitti baay'imnee kennuuf hin dandeenyu wantoota adda addaa qopheenee kennuuf hin dandeenyu jechuudha. Akka biyyoolessaattis akka addunyaattis barattoonni barumsaa keenya dorgomaa ta'uu yoo jenne dorgomaa hin taane jechuudha. Rakkoo adda addaatu jira waan ta'eef ibsaa wal qabatee laabiraatoorii wal qabatee ICT wal qabate keessumaa mara umsaa kana waggaa jaha keessatti barattoonni ICT tiyooriin baratuun ala gochaa wanti guyyaa tokko isaan baratan hin jiru jechuudha. Obbo Siisaa Damisee itti gaafatamaan waajjira barnootaa Aanaa Jibaat manneen barumsaa sadarkaa lammaffaa aanichatti argaman muraasni sababa ibsaan meeshaalee deeggarsa barnoota fayyadamaa hin jiran rakkoon kun akka furamuuf qaama olaanaa gaafachaa jirraa jedhanii. Rakkinicha furuuf qaamolee dhimmi ilaallatu waliin hojjetamaa jira kan jedhan ammoo bulchaa Aanaa Jibaat. Obbo Sarbeessaa Taaffasaati. Hanga barataa 100 jala kan dhufu akka gadhiisedha gabaasa kan qabnu bakka sanaati jechuudha. Kunis rakkoonsa rakkoo ibsaa faana wal qabateedha. Bara 2012tti akkaataa amma deemu kanaatiin manni barumsaa kun sadarkaa cufamutti akka deemu waajjira sadarkaadhaan jiruuf keessumaayyuu biiroo humna ibsaatiin wal qabatee jiruuf xalaa barreessee hin jiran rakkoo biraan qabu. Godinnis kana bu'uura godhachuudhaan humna ibsaa naannoo Oromiyaatiif gabaasee jira. Rakkoon mana barumsichaa jalqaba bara 2012tti furuuf kan hojjetan ta'uu itti gaafataman waajjira barnootaa godina Shawaalixaa Dr. Faqqadee Tolii himaniiru. Ajandaa godinaa godhannee, ajandaa aanaa godhannee qaamota wajjin dubbachuu qabnu hundumaa waliin dubbannee mana barumsaa kan bara dhufuuf wanti mana barumsaa kanaaf malu akka ta'uuf keessumaa dhimma rakkoon gama ibsaadhaan mul'atu. Akka hiikamuuf waan hojjechuu qabnu hundumaa hin hojjennaa jennaanuti gara keenya. Biiroon barnoota Oromiyaa hanqinoonni kaan dhugaa ta'uu eereera. Keessumaa hanqina meeshaalee deeggarsa barnootaa akka naannootti jiru adeemsaan furuuf hojjetamaa jira kan jedhan ammoo hoogganaatti aanaa biiroo barnoota Oromiyaa obbo Alamaayyoo Asaffaati. Mana barnoota amma jedhamu dabalatee manneen barnoota sadarkaa lammaffaaf qophaa'ina gara 240 ta'aniif kan naannoo keenya keessa jiraniif bara kana keessatti kompiitaroonni raabsamu jechuudha. Dabalataanis ammootu qarshii gara 50,000,000 dhiyaatuun ammoo amma ganna kana keessatti gabara biyya alaatirraa kompiitaroota kana galchuudhaaf LC kana piroosesii kanarra kan jiru ni jira. Bakka rakkoon ibsaa jirutti rakkoo jenereetara akka hiikuu dandeenyu bakka ammoo meeshaan laabiraatoorii hanqatutti meeshaa laabiraatoorii akka itti guutuu dandeenyu rakkoo kana jala hiikaa hin deemna.